Ashaamar kafuunee akka murtan kabajamtoota daawwattoota televezyiinii Harariirraa oduu yeroo kanaaf jennee walitti qindeeffannee qabadhee dhiyaadheen jira. Oduuliin halam gammachuutiin faana tura. Pirezidaantiin naannoo Hararii obbo Ordin Badriin hojii misooma koriidarii magaalaa Harar keessatti eegalame qulqullinaa fi saffisaan xumuruuf tattaaffiin taasifamaa jiraachuu isaati kan beeksisani. Pirezidaanti Ordin hojiiwwan misooma koriidarii magaalattii keessatti adeemsifamaa jiranis daawwatanii jiru. Hojiiwwan misooma koriidarii daawwannaa dirree kanarratti eegalaman cimanii saffisaan itti fufuu akka qabanidha kan beeksisani. Keessumattuu hojii misooma koriidarii yeroon qulqullinaa fi saffisaan xumuruun hojii eegalame bal'isuuf tattaaffiin taasifamaa akka jiru saddeessaniiti kan jirani. Daawwannaa kanarratti pirezidaantii naannoo Hararii obbo Ordin Badriin fi qondaaltonni mootummaa olaanoo naannichaa irratti argamanii jiru. Oduu biraatiin immoo magaalaan Harar miseensa Federeeshinii Magaalota Turizimii taatee filatamuu hordofee waltajjiin beekamtii kennuu gaggeeffameeti kan jiru. Harar miseensa turizimii magaalota turizimii addunyaa ta'uun filatamuu hordofee sagantaan beeksisaa mata duree misooma turizimii kalaqa haaraa waliin jedhuunidha kan gaggeeffame. Gabaasni kan Gazzaanyaa Raagetii Mu'eddin Muktaar. Magaalaan Harar miseensa Federeeshinii Magaalota Turizimii idil addunyaa taatee filatamuu hordofee waltajjiin beekamtii kennuu gaggeeffame. Waltajjicha irratti pirezidaantiin bulchiinsa mootummaa naannoo Hararii obbo Ordin Badriin haasaa taasisaniin magaalaan Harar miseensa Federeeshinii Magaalota Turizimii idil addunyaa taatee filatamuun ishee bakka turizimii idil addunyaa adda duree taasisuu qofa osoo hin taane magaalota turizimii biroo waliin wal qunnamsiisuudhaan yaa'insa turizimii akka dabalu taasisa jedhaniiru. Iddoowwan turizimii magaalattii sadarkaa idil addunyaatti beeksisuuf gahee olaanaa akka qabuusaa ibsaniiru. Erga mootummaan jijjiiramaa dhufees qabeenya uumamaa fi namtolchee biyyattii adda baasuun misoomsuuf tattaaffiin taasifamaa akka tureessaa pirezidaantii Ordin hubachiisaniiru. Kana hordofuun hambaaleen magaalaa Hararii fi naannoo ishee jiran mallattoo biyyaalessaa ta'uun beekamtii kan argatan ta'uullee ibsaniiru. Magaalicha Xiida Shawaalaa dabalatee magaalota miseensa 115 kan qabu miseensa dhaabbata magaalota hambaalee idil addunyaa ta'uu ibsuudhaan akkasumas miseensa Federeeshinii Magaalota Turizimii idil addunyaa kan miseensa magaalota 168 qabu ta'uu siitis ibsaniiru. Mootummaan naannichaa keessumaa damee turizimii irratti xiyyeeffachuun fayyadamummaa diinagdee hawaasaa mirkaneessuuf hojii isaa cimsee akka itti fufuus pirezidaantii Ordin mirkaneessaniiru. Pirezidaantii Ordin itti dabaluudhaan hojiiwwan misooma hojjetamaa jiran kanneen jireenya uummataa fooyyessanii fi guddina waliigalaa naannichaa mirkaneessan irratti kan xiyyeeffatan ta'uullee ibsaniiru. Magaalaan Harar miseensa Federeeshinii Turizimii addunyaa taatee galmaa'uun ishii guddina diinagdee fi hawaasummaadhaaf baay'ee murteessaa ta'uudha. Jiraattonni magaalaa Harar ejensiisa qunnamtii naannoo Hararii waliin taasisaniin kan beeksisani. Miseensa Federeeshinii Turizimii addunyaa ta'uu magaalaa Harar irrattis waltajjiin marii gaggeeffamee jira. Abduu Usmaan. Dheenya kana miseensa Federeeshinii Turizimii addunyaa taatee galmaa'uu magaalaa Harar irratti walgaheen marii gaggeeffameeti jira. Waltajjii marii kana irratti kan hirmaatan jiraattonni magaalaa Harar. Magaalaan Harar miseensa Federeeshinii Turizimii addunyaa ta'uun galmaa'uun ishii biyyattii kan maqaa waamsee fi guddina diinagdee hawaasummaadhaa fi siyaasa biyyattii galmaa barbaadameen gahuu keessatti qooda guddaa kan qabu ta'uu ibsaniiti jiran. Waa'ee Harar ilaalchisee Harar akkuma beekamutti waggootan dheeraa umrii dheeraa kan qabduu fi akkasumattis baha Itoophiyaa irratti kan argamtu lookeeshinii baha Itoophiyaa irratti kan argamtu tun Harar magaalaa guddittii magaalaa jaalalaatii fi akkasumattis qirsiilee hambaalee addunyaa gurguddoo kan qaban akkasumattis haala qabatama qilleensa isii jireenyaaf mijaa'aadhaa fi turistiif mijaa'aa kan ta'e akkasumattis seenaa waloo kan dabare waggaa dheeraa keessa kan turan waan qabuuf Harar guyyaa har'aan kana miseensa Federeeshinii Turizimii addunyaa taatee kan dhiyaatteef nuti bifa kanaan har'aan tana kabajaa jirra jechuudha. Miseensa Federeeshinii addunyaa ta'uu kanaa wajjin wal qabatee Harar hawaasummaadhaan diinagdeedhaan wanni isaan agarsiisan takka hawaasummaadhaan dippiloomaasii fi obbolummaa nageenya kan babal'isu yoo ta'u diinagdee wajjin wal qabatee guutuu Afrikaa bahaatti Itoophiyaa bahaa kana keessatti kan jiran kana biyya keenyatti wal qabatee Harar turizimii kana wajjin damee ikoonomiitii wajjin wal qabatee kan guddatu ta'a jechuudha. Turizimiin ambaasaadaroota addunyaati. Yeroo adda addaa daawwii adda addaa gizee gamana dhufan daawwii fi bashannanaaf ta'us haalli mijaawaa ta'us inni guddaan garuu dhaamsa kan qabu maali? Namni biyya adda addaa irraa iddoo adda irraa gizee gamana dhufee daawwatu gizee turizimiidhaaf bahu haala qabatama biyyaa nageenya ilaalchisee misooma ilaalchisee fi hawaasummaa jaalala biyyattii kan ilaalchise kan ibsan waan ta'eef jecha dippiloomaasiidhaas ni babal'isaa jeetiin fudhadha. Kun bu'aa fi carraa guddaa kan argamsiisu ta'uu isaati jechuudha. Magaalaan teenya magaalaan Harar miseensa Federeeshinii Turizimii addunyaa ta'uusiitiin duraan dursee hedduu gammanneeti jirra.
Guyyaan kun guyyaa addaati. Guyyaan kun guyyaa magaalaan teenya akkuma beekamtutti magaalaa seena qabeettiidha. Akkasumatti bara dheeraa seenaa bara dheeraa qabaachuudhaan kan beekamtu gaa taatu. Arrammoo sanii bira dabaree hoggaa federeeshinii turizimii addunyaa irratti immoo miseensa taatu nuus hawaasni keenyaas hundinuu gammachuu guddaatu nu dhagahame jechuudha. Kanaafuu kun maali carraan isaa fuulduraaf magaalaan teenya beekamtii amma qabdu daran akka